Laashii baadhattee shuguxii baadhattee qamisni uffattee gajara baattee billaa baattee shuguxii baattee deemtu wayiinatti fakkaata. Amma Finfinnee yeroo jedhamu shiftaa wayiinatti kaata. Nama faana fakkaata. Kami Finfinneen bee Awustiraaliyaadha. Bilillee kottu gali. Yaa diyaaspoora warri Ameerikaadha. Finfinneen isii kan Oromoo taate eessa jirti? Gooddaam immoo Gondar immoo Waraabeedha moo bakka biraa jirti moo isinuma ilmaan Oromoo kattaftee nyaata marzii haasiya nyaatu. Dhugaa obboleessa keenya hoteelli obboleessi keenya keessatti ajjeefame. Halkan guutuu warri sabaattenyaa qullaa dhaabatu ol galee caffaraa buluun beelgoon sun deebi'ee kireeffamaa buluun waa wayinuun seera. Mucaan kun akka harka namaatiin du'e akka shiira hedduudhaan mucaa miskiinaa du'e abadan haati qofti hin gubattu nuti hin gubanna. Yoo dhugaa mucaa kanaa gara seeraatiin nuun baane qeerroo kan biraatti wareeguudhaaf qophiidha. Warri biyya keessaa nu qophaa'a. Waan barbaachisaa ta'e qopheessinee hoteela sanatti dhumu yookiin hoteela sana cufsiisu. Ilmaan Oromoo Finfinnee keessa jiran yookaan hoteela sana cufsiisu yookaan ofii cufamanii achi hedduu lama keessa dhufu. Obboleesso mirgi tolaasii kennamu hin jiru. Itoophiyaa dhiisiiti Ameerikaa keessatti iyyuu mirgi tolaasii kennamu hin jiru. Yoo dubbatte malee mirgi hin jiru. Diimokiraasii wanni galan biyya lafaarra hin jiru. Dhageessanii? Mirgi wayii tolaan diimokiraasiin tolaasii kennamu hin jiru obboleesso. Sochooyi teessee eegini. Keessattuu warri Finfinnee keessaa teessanii hin eegina. Dabareedhaan du'aa jirtu erga dhumuun hin oolle. Wallaahi haga hoteelli sun gubachuutti irratti hojjenna. Itti gaafatamummaa godhanne borgalla sin sodaannu. Nu qala. Abadan haga dhiigni mucaa kanaa ba'utti hoteelli sun banamee nurratti hojjetu. Nurratti hin dhiichisu. Hoteelli sun gubatee bada malee. Abbaa hoteelaatti hojjenne jechuudha. Mirgi tolaa hin jiru obboleesso. Naga ga'e lubbuun hin baatu Hacaaluu Hundeessaatu kan waa meeqarraa jaalala Oromoo sana hundarraa hin deeme maal abbaa isa hodhuuti. Maal yoo duute maa hunduudhaan si keessaa ba'a lubbuun Haceen Hundeeyoo. Kan Oromoon daangaa hanga daangaatti jaallatu. Abadan dhiigni sooraa Finfinneen dhiiga Hacaaluu Hundeessaa cobsitee teessee miila wal irra kaatee dhubbee kaatee dhiiga nama ilmaan Oromoo meeqaa dhubbee kaatee Finfinnumtii wayii hin jiru maqaa biraati. Obboleesso daayinoosarii taate Finfinnee. Kami Finfinnee jettan isa kami isa dhiiga ilmaan Oromoo ji'a jatti yoo dhufte malee jiraachuu hin dandeenye marzii haati si'a dhudhu. Finfinnuma kanaa hin barbaannu. Ilaa Finfinneen kan isiin barbaadaa jirtu dhiiga keenya dhuguu yoo ta'e wal biraa galleerra. Haga ijoollee Oromoo Finfinnee keessa ayyee dabareen isinii kenna. Ijoollee Oromoo Finfinnee keessa jirtan Rabbi isin eegu of eeggadhaa sochii keessan quba wal qabaadhaa. Walirraa fagaachuu dhiisaa. Mana wal bukkee kireeffadhaa jiraadhaa. Ilmaan Oromoo diqqoo Finfinnee immoo baqatinaa akkana jennaan. Bifa leestirootiin, bifa baabaachuutiin dhageessanii. Ijoolleen baadiyyaarra jirtan magaalaa adda addaa jirtan Oromiyaa keessaa wal gurmeessaa nama 20-30 dhaqaatii kireeffadhaa. Shiroo nyaadhaa, liistiroo hojjedhaatii Finfinnee kanatti gala. Dhageessanii baqadhaa jechuu miti. Kumtaala baachuu yoo ta'e dhageessanii lafa dharaguu yoo ta'e waardiyyaa ta'uu yoo ta'e gara Finfinneetti siqaa. Finfinnee kun waa qabdi. Jedhanii warri jedhan hagasin Finfinnee jechuun dhiifnetti dura bu'aa keessan nama mul'ata qabu hunda isin jalaa balleessuudhaaf qophiidha jala miti. Keengi walaa jechi kun jecha waraabamee jirudha jecha dhugaadha. Reeffa sareen taane ilma namaati. Sanuu ilma Oromoo qaalii. Ilma Oromoo warra Itoophiyaa bilisoomsi.
kana bore gane Ero Oromo warra jumlaadhaan Finfinnee dhaabistee Itoophiyaadhaaf wareegame erga baadiyyeedhaa kaase kan lubbuun kun hafee gochuudha. Kuma dhibbaan itti gabbaraa dhufe Itoophiyaa fayyaasaa kan Oromooti. Dhugaa dubbannee yoo jenne jechuudha. Waan kijiba hin qabne jechuudha. Itoophiyaa fayyaasaa kan ilmaan Oromooti. Fedhan wajjin jiraatu fedhan fottaqanii jiraatu mirga jiraatu. Ilmi Oromoo hoteela magaalaa Finfinnee Oromiyaa keessa magaalaa masaraa mootummaa keessatti argamu keessatti dhaqee hoteela qabatee qalamee sanuu hoteelli isaa beekamaa hoteela jaamaa bal'aan beeku keessatti qalamee jennaan callinnee ol gallee waan ta'e nuu miti. Gaddi abahuudhaaf calluma inni malee waan calluma jedhee miti. Yoo Rabbi jedhe warii keenya gara Feesbuukiidhaan guyyaa borii Fahamishaan kaa'in hidhame jedhaa jiru Jalan dagatina borgalgala magriba irraa kaafnee isii ilaalle sagalee taana asirratti bor amma guruppii yoo ijaaree tan waatsaappii guruppii ijaareen kana obboleessa keenya feesbuukii irra kaa'a nama hedduu achumarraan gargaarsifna gara feesbuukiitiin wal argina yeroo gaarii.